Harka fuunee hordoftoota Oromiyaa 11 kun qophii kottu dhufeeti. Qophii kottu dhufeetiin dhimmoota waqtaawaa siyaasaa hawaasummaa fi diinagdee dhimma Oromoo irratti xiyyeeffateetiin waan garaagaraa irratti marii ittiin dhiyeessa. Dhimma har'aatiin wal qabatee filannoo biyya Itoophiyaatti adeemuudhaa jiru kanaan wal qabatee bu'aa bahii danqaa akkasumatti immoo hegeree filannoo kanaa maal akka fakkaatu marii taasifna. Keessummaan keenya har'aaf dhiyeeffanne Yuunivarsiitii Finfinneetti barataa saayinsii siyaasaa fi hariiroo idila addunyaa barataa Obsaa Abdiisaati. Obsaa baga gama Oromiyaa 11 nagaan dhufte. Ayyee Muktar baga nagaan eegdee isinis hojii gaarii hojjechuudhaaf karoorfattan baga milkiin eegaltan jechuun barbaada. Galata ulfaadhu. Ulfaadhu galatoomi. Mata dureen keenya akkuma dura kaasnee filannoo biyya Itoophiyaatti karoorfamee bu'aa bahii danqaa raafamni guddaan uumameetiin jira erga karoora filannoo kanaatiin booda. Filannoon kun waggaa dura erga ka'ee keessattuu hidhamuu mormitoota siyaasaa garaagaraatiif sababa akka ta'e himama. Akkasumatti ammoo lola har'a naannoo Tigraayitti jiruu fi raafama guddaadhaaf illee bu'uura ta'uu isaatu dubbatamaatiin jira. Filannoon kun erga yeroon isaa ga'een booda takka achi siquu takka as siquu murteeleen garaagaraa wantoonni wal falmisiisaan uumamaatiin ture. Dhimma kana akka balbala nuu saaquuf mata duree kanarratti akka sirriitti haasofnuuf filannoon maal warri siyaasaa filannoo akkamitti hiitan achirraa gabaabduu ummataaf waa jennee gama dhimma biraatti dabarra. Ayyee egaa filannoon wantoota jiran keessaa wanta namaaf ta'u tokko filatanii fakkeenyaaf kan gama barnootaa qofaan akka deemnu taate deebiiwwan dhiyaatan keessaa kan caalmaa deebiin sirriin kanadha. Kan gama siyaasaa dhufnu kan taate immoo dorgomtoota dhiyaatan keessaa dorgomaan innichi kuni anaaf naa ta'a. Dorgomaan innichi kuni kan filannoo kooti jennee akkuma jechisaa ibsutti kan deemnu ta'a. Filannoon irra jireessaa maali kan jedhu yoo kan deebiitti ilaannu taate adeemsa bakka bu'iinsa ofirraa fuudhanii maatii ofirraa fuudhanii namni umuriin isaa ga'e hundumtuu bulchiinsa baroota itti aananiitii fi qaama filannoodhaaf dhiyaate sanatti qaama na filadhaa jedhe sanatti qaama bu'uuraalee filannoon barbaachisan guute sanatti imaanaa itti dabarsanii kennanii fi warra filannoodhaaf dhiyaateef immoo adeemsa ittiin aangoorra bahanii walamantaan warra fileetii fi filatamee warra hoogganuutii fi hoogganamuu gidduu adeemsi ittiin jabaatee deemu guduunfaa gaarii ittiin sabootaa fi akkasumas immoo hooggantoota yookiin immoo paartilee mormitootas haa ta'u warra biyya bushaniin kan taasifamudha jechuudha. Adeemsa sana keessa filannoon kana jechuu dandeenya. Filannoon biyya Itoophiyaa yeroo taasifamuu qabutti taasifamuu dhabuun keessaahuu sababni yeroo jalqabaa vaayirasii koronaa COVID-19 sababeeffatee ittaanseellee dhimmoonni garaagaraa ka'aatiin turanii bu'aa bahiin akkasumatti ammoo yeroon filannoo gad dhaabbachuu dhabuun irratti waliigalamuu dhabuun rakkoo guddaa biyya Itoophiyaa keessatti fide jedhama. Sababa kanaan namoonni hedduullee akka hidhamantu dubbatama. Tariiti erga dubbiin filannoo kun ka'e keessaa nama hidhame keessaa ati tokko turte maali raafamni siyaasaa inni Itoophiyaa keessatti fide filannoon kun? Ayyee gaawwanuma beekamaadha. Filannoon silaa kan bara darbe yeroo akkasii marsaa jahaffaadhaaf geggeeffamuudhaa qabu waggaa shanaffaasaa eeggate jechuudha. Hin taasifamnedha kan inni hafe. Kan inni akka hin taasifamneefis jedhameefis immoo irra jireessi isaa weerara koronaan biyya dhaqqabsiiserraa kan kahe filannoo kana yoo adeemsifne namoota weerara koronaatiif saaxiloo taasaniifiyyuu haa darbuu jedhame. Kana keessa immoo mormitoonni lakkii jireenya idilee keenya itti fufneetii jirra. Of eeggannoowwan barbaachisaa tahan goonee filannoon adeemsifamuudhaa qaba. Filannoon bakka hin adeemsifamnetti fudhatamummaan mootummaa hojiirra oolmaan heera mootummitti inni danqama. Gaaffii keessa gala waan ta'eefiyyuu mirgi manni maree bakka bu'oota uummataatiif federeeshinii kan bara kanaa kan inni dhumatu waxabajjii 30ttidha waan ta'eefiyyuu haga waxabajjii 30tti filannoon adeemsifamuudhaa qaba. Sana keessa immoo adeemsa karaa nagaa
aangoo walitti dabarsanis haa ta'u filatamanii itti fufanii mirkaneessuu danda'uudha qabna adeemsa jedhu keessadha kan nuti barreen gaddaarraa kaanee barana waggaa tokko guutuu filannoon itoo hin adeemsifamin akkaataatti adeemsifamuudha qabu mariiwwan taasifamuudha qaban hundumtuu ta'uun taasifamin kana hafanii gaaga'aniinsa amma islaam morkattoota jajjaboodha jedhamanii namoota fudhataman hidhamuu akkasumas immoo naannoo tokko guutummaa irratti waraanni adeemsifamuu jechuunis naannoo Tigraay keessatti waraanni adeemsifamuudhaaf afaan jala wal darbuu hangaawota mootummaa federaalaatii fi akkasumas immoo hangaawota mootummaa naannoo Tigraayin kan ta'e waldiddaan nuti akkaataa adeemsa heera mootummaa irra jiru waggoota 5 keenya eegsifannee of eeggannoowwan koronaan akka nu qabneefis ta'e lammiilee keenya hin qabne hunda taasifnee hin filanna kan jedhu sanarratti waliigaltee dhabamuudhaan garaa walitti hammaachuun sana gahee kun akka amma addunyaan wal jalaa fudhanii gabaasan dhiittaa mirga dhala namummaa naannoo Tigraayitti adeemsifamu sunillee taheetii jira. Kunis adeemsa filannoo yeroodhaan geggeessuu dhabuutii fi marii gahaa fi barbaachisaa yeroo isaa eeggate taasifamuu dhabuurraa kan kahedha. Egaa akkuma jalqaba ibsuudhaaf yaalle filannoon adeemsa ittiin bakka bu'aa ofii filatanii akkasumas immoo hoodhunaan deemi jedhanii aangoo itti kennanidha. Nama qalbiin irra buhe yookiin paartii barbaachisu filatanii ittiin akka biyya hoogganamu taasifamu ta'etu jiru. Naannoon Tigraay qofaatti adeemsifachuun ishee mootummaan federaalaa yeroo barbaachisaa ta'utti akkaataatti fedhii aangawoota mootummaa naannoo Tigraay haa ta'u saba naannoo Tigraay keessa jiraatu Tigraawayanoota hin mariisifneen diduu isaanis immoo haala mootummoota giddugaleessa kanaatti wajjiniin hin deemneen filannoo sun adeemsisuun gaaga'amiinsa amma irra jiru kanaaf saaxilameera. Nu saaxileera. Egaa tasgabbii dhabuun biyyattii keessaatiif illee sababii guddaa ta'eera jedheetiin ni yaada. Walamantaan namoota jiraattota biyyattiitii fi kan mootummaa gidduu jirullee dhabamuun sanumarraa kan ka'edha Muktaar. Mee keessaa hoo sababa vaayirasii koronaa bara darbe filannoon ittiin cehe yoo laalleetiin hin jenne yeroo ammaa kanallee inumaayyuu lakkoofsi namoota du'aatiin jiranii kan bara darbee caala akkaan kan gabaafamaatiin jirudha. Amma hoo wabii maal qaba filannoon vaayirasiin koronaa danqaa ta'aaf taanaaniin? Egaa beektaa nama siyaasa keessaa hagas mara qooda fudhatu miti jechuun kiyya gama paartii goree dorgommiiwwan akkasiitiif nama deemu wanta hin taaneef giddu galeessatti yeroon siif dubbadhu maal sitti fakkaata? Barreen gaddaa yeroo weerarri koronaa chaayinaa irraa eegalee biyyoota akka xaaliyaanii hangawoota isaaniillee akkasitti boochisu biyyoota akka ameerikaanii harka kennisiisu biyyi Itoophiyaa maal gooti ka jennu yoo taate baay'inni isaa of eeggannoowwan taasifaman hagas mara hin turre miidiyaadhaaf qofa aangawoonni mootummaa yeroo isaan itti hojii voolantariizimii irratti hirmaatan argina. Kan kanarraa hafe garuu gabaan ayyaanaa akkuma duraan ta'aa turettidha kan inni godinaalee hunda keessatti taasifamaatti ture. Naannoo Finfinnee keessattis haa ta'u magaalota naannoo Finfinnee keessatti ta'anitti taasifamaatti ture. Sanarraa kahuudhaan erga sochiin hawaasaa itti fufeetii jiraateeti. Erga walga'iiwwan aangawoota mootummaa fi deeggartoota paartii siyaasaa itti taasifameeti jiraateeti. Lakki taasifamuu hin qabu yaada jedhudha kan mormitu. Lakki hafuu hin qabu filannoon kun of eeggannoowwan barbaachisaa ta'an. Goonee itti hafuuf jedhameetidha kan barreen gaddaas mormamaatii ture. Barana taaksii keessa namni akkuma baroota duriitti ta'a. Gabaan akkuma duriitti itti fufeetii jira. Walga'ii fi ayyaanota uummataas yoo ta'e kan paartii siyaasaatiif kan amantaawwan muraasaarraa kan hafe hundumtuyyuu akka fedhii isaaniitti fakkeenyaaf kan duulana filadhaa hin gaggeeffama kan ayyaana fiichee cambalaalaa hin dhorkama. Sa'aatii wal fakkaataatti guyyoota 2-3 gidduutti jechuudha. Asii gaafa caamsaa tokko ganama lidataatti ayyaanni ho'a ta'e hin kabajama sababiin isaas lidataan ayyaanni lidataa kan waggaati waan ta'eef iyyuu waaree booda immoo dhufe hordoftoota amantaa musliimaatiin tasgabbii rakkoo nageenyaa uumamuudhaan malu ilaalcha keessa gashinee sagantaa aftiraasiin adda baba'itti qabachuudhaaf jirtan isinii faqnee irra jedhama. Egaa wanti madaalawaan deemaatti hin jiru biyyattii keessatti sun haala yerootti hojii wal qabsiifnee yeroo laalludha. Haala namni baay'een yoo waliin wal argee tamsaasni koronaa saffisuun isaa utuu beekameetii jiru qabatamaa ta'eetu jiru garuu inni kaan dhawwame fiichee cambalaalaan fakkeenya gaariidha guutummaatti akka dirree gudumaaleetti bahamee hin ayyaaneffatamnedha kan inni godhe garuu immoo
sa'aatii guyyaa wal fakkaataatti sa'aatii wal fakkaataa wanti sun adeemsifamutti paartiin biyya bulchaatii jiru paartiin badhaadhinaa dirree addabaabayiitti duula na filadhaa sagantaa maas ispoortii qopheesseetidha kan inni adeemsisaatii ture. Sanii fi amma weerarri koronaa biyyattii keessa jiru maal fakkaata kan jedhuu fi waan wal nama gaafachiisu miti. Lakkoofsi namoota dhumanii lakkoofsi namoonni dhibee kanaan qabamaniitii fi du'anii kan utuu mana yaalaa hin gahin nu jalaa dhabama tahanii baay'eedha. Kana hunda saniif wanti tasgabbaa'e isa barreen gaddaarra yoo hammaate malee wanti qabbanaa hin jiru. Haa ta'uuti garuu mootummaan ammas filannoo hin adeemsifna jechaatti jira sanadha. Filannoon akkuma reef kaaste wantoota dhihaatan keessaa tokko kan irra naaf wayya jedhu filachuudha yaada jedhu qabxiin bu'uurri hiikaa filannoo reef nuuf kaaste. Amma keessaa'uu Oromiyaa haa laallu adeemsi filannoo ammatti keessaa'uu paartii dorgomaadha jedhameetiniin yaadamu paartiilee lama Adda Bilisummaa Oromoo fi Koongiresiin Federaalistii Oromoo filannoo keessaa dhiibamnee baanee irradhaniitiin labsanii jiru. Akkasumatti ammoo hooggantoonni isaanii hedduun mana hidhaa keessa jiru. Adeemsa kanaan filannoon naannoo Oromiyaa maal fakkaachuu danda'a jettee yaadda filannoolee kanaan dura darbanii fi bu'uura filannootiin wal bira qabne yoo laalle? Egaan filannoolee darbanii wajjiniin kan wal bira qabne ilaallu yoo taate marsaawwan shanan taasifamaniif umuriin kiyyaallee na dhaqqabee arguudhaaf baadhiyyuu malee itti fakkeessaan ni jiraata ture. Paartiileen mormitoonni kan duraan hidhamanii jiraatan illee yoo ta'e yeroo filannoo jala fudhatamummaa filannoo sanaa dabaluudhaaf jecha mana hidhaatii hin baafamu turani. Filannoo boodallee deebi'anii haa hidhamaniyyuu malee. Kan baranaa garuu ittuu hammaateetu duraanuu sochiin kanneen akka duula na filadhaa geggeessuu fi waajjiraalee banuu fi miseensota horachuu daran danqamaa tahatii ture. Garuu du'aa caaluu booddeedha wajjin immoo wal qabatee carraa gaarii paartii biyya bulchuuf uumame jedheetiin ni yaada. Kan hooggantoonni paartiilee siyaasaa akkasumas immoo namoonni dhiibbaa hawaasisa keessatti uumuudha danda'an hayyuuwwan yuunivarsiitii diiniiwwan yuunivarsiitii dabalatee abbootii qabeenyaa investoroota dabalatee akka isaan hidhamanii taphaan ala taasifaman kan godhamanii isa kan bara darbeetii wajjin wal bira qabnee yeroo laallu daran hammaataa sababiiwwan nama kanaan dura caqaseef ta'a jechuudha. Inni gama biraa filannoon kun ammallee yeroo sadaffaadhaaf yeroon silaa itti deemsifamuudha malu dheerateera. Maali sababni bu'uuraa dhugumaan biyya keessaa mul'atu? Maali danqaan guddaan isa mudate jetteetiin yaaddu ammallee yeroon isaa dabarfamuudhaaf? An adda durummaadhaan tokkoffaa namni fedhii filannoo irratti hirmaachuu fi kaardii fudhachuu waan dadhabeefidha kanaan dura kaardiin filannoo akka namni galmahaatti hin jiru waan ta'eef akka dheeratu kan godhamu taasifame. Akka dura buutuun boordii filannoo Burtukaan Miidhagsaa jedhanitti yeroon kaardii filannoo itti fudhatamuu fi yeroon filannoo wal jala bu'eera waan ta'eef qophii gahaa gochuudhaaf hin danqabnu qophii gahaa filannoo sirrii ta'e geggeessuudhaaf fudhatamummaa qabu geggeessuudhaaf hin danqabnu jedhamee gaaffii gaazexeessitotarratti gaafatameefi ture. Waan mari'annee deebisnu ta'a jedhanii borumtaasaa waan akkasiittidha kan isaan nu beeksisaatii jiranii wanti isaan haga yoonaa ofiishaalii beeksisan jiraachuudha habaatu iyyuu malee kan kaleessa fuula feesbuukii muummicha ministeeraa irratti barreeffamee argine akka dheerachuudha danda'uu fi fedhii mootummaa akka hin taanee fi fedhii boordii filannootii fi wantoota barbaachisoo tahaniin amansiisoo tahaniin kan ta'u yoo ta'u nuti hin deeggarre yaada jedhudha kan nuti dhageenye. Saniif tokkoffaa amma naannolee akka komaand poostii jalatti bulan moraatti jiran kanaaf foormaalitiidhaaf yoo ta'e irraa kan nafe kan filannoon naannoo sanatti adeemsifamu dargaggoon biyya sana keessallee akka hin jiraannettidha kan inni dhaqamaati jira. Akka inni baqatu dirqisiifamaati jira. Baay'een isaa immoo mana hidhaa kaampiiwwan waraanaa keessadha kan inni jiru. Yeroon filannoo kun darbuudhaaf tokko sababa jedhameetiin kan himamaatiin hin jiru dhimma nageenyaati. Dhimma nageenyaa fakkeenyaaf naannoo Oromiyaa yoo fudhanne godinaalee Wallaggaa afranuu hanga ammaatiitti tasgabbiin hin deebine nageennan qabanii akkasumatti ammoo naannolee gama biraa naannoo Beenishaangul faa yoo laallee rakkoolee wal fakkaataa gama biraatu mul'ataatiin hin jira. Meeshaalee dhiheessii filannoodhaaf ta'an dhiheessuu irratti geejjibuu irratti illee danqaaleen hedduun akka isa mudataatiin hin ture boordiin filannoo illee ibsaatiin hin ture. Tarii dhimmoonni kunniin hammam tokko ifatti gadi ba'anii dhugaansaa bu'uuraan dhuguma rakkataniiti moo mootummaatu waan kana akka hin deemne akka hin aanjine godhe moo maalirraa madde jetteetiniin
ilaalta wanni ati xiinxallite? Bara bulchiinsa Dr. Abiy waggoota 3 darban hunda isaa keessatti yoo kan laallu taate ulaan marii cufaadha. Ulaan itti yaada tokko ulaan itti teessoo tokkorra tahanii wantoota mari'atanii rakkoodhaaf furmaata barbaadan cufaadha. Anatu si beekaa. Ana caalmaa humni hin jiru. Akka barbaadan yoo goota wanti ani yeroo hundaanatti yaadatamu yeroo haala ammataatti jiru kana wadda daachuun xallaachuun likkinnaas gabaachuu haallannu wanta jedhe kan abbaa isaa hiyyee duraanii dhaadannoo abbaa isaa hiyyee duraanii tokko na yaadachiisa. Akka filannoo uummataatiif itoo hin taane akka fedhii uummataatiif itoo hin taane akka haala qabatamaa uummanni irra jiruutiif itoo hin taane maqaa shororkeessitoota dhahuutiin maqaa finxaaleeyyitoota dhahuutiin uummatni dararamaati jira. Kanaaf ragaa fagoo utuu hin naqin silaa uummata yeroo gara filannootti deemamaati jiru kana Amaanu'eel Wandimmuufaa fakkeenya fudhachuu ni dandeenya. Haala suukanneessaa ta'een uummata walitti qabanii abbaa torbeetti jechisiisanii silaa mana murtiitti kan dhiyaatamee itti murtaa'ame du'uun illee kan isaaf malu yoo taate ajaja mana murtiitiin ta'uudhaa qabu. Adda babayii irratti baasanii haala sanaan ajjeesuun hagam mootummaan fiixee bahee gocha narratti raawwatamu kamiifiyyuu yoo kan raawwatamu ta'e nan deebisa kan jedhuu fi fedhii uummataatii fi miira hawaasaatii fi safuu hawaasaallee mooraalii hawaasaallee haala hin eegneen akkasittiin nama jiraatumanii haamilee isaa irraa mulqanii kan isaan adda babayitti rashanan. Haala kana keessattidha. Innumaayyuu immoo beekamtiin hin kennamuu fi rakkoowwan amma ta'atti jiran kanaafiyyuu. Galanni kominikeeshinii magaalaa Dambidollootiif haa ta'u kan kana Amaanu'eel iyyuu nu dhaqqabsiise kan kanarraa hafe gochaawwan suukanneessaan iddoo hundumaatti yeroo taasifaman namni mana hidhaatii baafamee yeroo bineensaan nyaatamu waakkatamaatidha kan inni ture. Saniif beekamtii dhumti sun iyyuu immoo itti hin kennamne ofiishaalii wanti ta'es hin jiru. Silaan nutti himameeti adeemsa filannoo keessatti iftoominni baay'ee barbaachisaadha. Adeemsa bulchiisa gaarii keessatti kan nama kan sadarkaa biyyaatti mitiiti kan maatiin abbaan warraan tokko maatii isaa itti hogganu keessatti iyyuu akkamitti argannaa akkamitti baafnee jiraanna akkamitti uffannee nyaannee dhugnee jireenya keenya itti fufsiisna wanti jedhu sadarkaa maatiitti iyyuu barbaachisaadha. Hiriyoota lamaan gidduutti illee iftoominni barbaachisaadha sadarkaa mootummaatti mitiiti. Akka kun hin taaneef miidiyaaleen ukkaanfamaniiru kan yaada uummataa calaqqisiisan. Akka OMN'n saamamee meeshaan isaa caccabfamee biyyaa baqatamu gaazexeessonni isaanii hidhaman wantoota akkasii kun taasifamanii sun immoo iftoomina mootummaa keenyaa dhabuurraa kan kahe amma gochaawwan amma taasifaman kana kan akka Axaayee fa'aa warreen hordoftoota amantaa tokkootiif saba tokkootiif advaanteejii isaaniitiif akka oolutti miidiyaa irratti gabaafamarraa kan hafe akka rakkoo furuutti gama lamaan iyyuu dubbisanii ilaa filaameedhaaf bitaaf mirga laalanii waan isaan murteessanii beeksisaatti jiran kun hin jiru. Garuu qabatamaatti rakkoon hinuma jira. Rakkoon jiru namni godina Qellam Wallaggaatti nagaan bahee galaatti hin jiru. Godina Lixa Wallaggaatti rakkoon hammaataan hin jiraata. Ittis jiru. Dargaggoon magaalaa Buraayyuu keessa godina naannawaa Finfinnee keessa sababii waraqaa eenyummaa yookiin immoo bakka dhaloonni isaa Wallagga jedhuuf ajjeefamaatti hidhamaatti akkasumas immoo shororkeessaatti yakkamee haala inni itti fedhii isaa malee dookumentariin faana irratti hojjetamutu jira waan ta'eef iyyuu rakkoon nageenya biyyattii keessa jiru sababa tahuu akka sababaatti dhiyeessuu danda'u ta'uudha mala. Garuu rakkoodhuma sana iyyuu immoo furuudhaaf fedhii akka isaan hin qabne wanti nuti irraa hubannu gochaa torbeetuun guutiin Amaanu'eel irratti raawwatame torbeedhaan asitti yaadannoo yeroo dhiyoo Amaanu'eel irratti raawwatame sanarraa hubachuu dandeenya waan ta'eef iyyuu advaanteejii akkuma kanaan barra darbe koronaadhaaf itti fayyadaman advaanteejii akkuma du'a Haacaaluu namoota baay'ee duraan ijarra buufatan hidhuudhaaf akka itti fayyadaman kanatti filannoo bara kanaas illee dabarsuudhaaf itti fayyadaman jedheen hubadhan akka kurti. Keessaa'uu jijjiirama amma dhufeetiin hin ture jedhamee waggaa 3 dura qabsoon gurguddaan itti kaffalameen booda wantoonni hawaasni eegaatiin hin ture gaafilee Oromoo jedhamanii wantoota waggaa 5 dura waggaa 50 yoo xiqqaate ka'aatiin hin turan abdataatiin hin ture. Wantoonni sun maaltu deebi'e maaltu hin deebi'in dhugama immoo filannoon kun achi booda deebisuu deema. Biddeen nama quubsuu eelee irratti beeku wanta jedhamu ni jiraata beektu.
amma fedhiin nama hunda Itoophiyaa kan Oromoo qofatu hin taane kan Itoophiyaa maraayyuu gaaffiiwwan Oromoo kan dhuunfaattis yoo kan deebinu taate fedhiin fedhii caalu barbaachisummaan mootummaas nageenya saba isaa kabachiisu. An obsaan akka dhuunfaa kiyyaatti namni jalqaba na arge akkam jirtaadhaanidha kan nagaa keetiidhaanidha. Nagaan biyyattii keessa hin jiru. Namni iddoo argetti ajjeefama. Saniif nagaatu silaa akka dursuudhaa qabudha. Akkana namanu. Sana booddee gaaffii mirgaa kan nuti afaan keenyaan fayyadamuu afaan keenya mootummaa naannoo afaan keenya afaan federaalaa ta'e akka lakkoofsa qabnuutii fi akka humna afaanni keenya qabuutii fi afaan federaalaa nu ta'uudha afaan biyyaalessaa nu ta'uudha qaba. Finfinneen kan Oromiyaati waan ta'eef iyyuu handhuura Oromiyaati waan ta'eef iyyuu kutanii ormaa kennanii orma irratti ormi akka Oromoo irratti keessa taa'ee itti fincaa'u hayyamuun hin barbaachisu waan ta'eef iyyuu mirgi abbaa biyyummaa qonna Oromiyaa irratti ta'u kan sirna federaalizimii keessatti yoo ta'e Oromoon Oromiyaa keessatti Oromoodhaan bitamee Oromoodhaan bulee akkasumas immoo magaalota akka Dirree Dawaatiif Oromiyaa akka Finfinnee kanas immoo nuufaa deebi'anii mirgoonni namoomaa fi diimokiraasii walumaa galatti sarbamaa jiru kun deebii haa argatanidha. Garuu sun tahaatti hin jiru. Kan namummaa sanadha kan nuti adda durummaatti mulqamaatti jiru. Amma mirgi namummaa sun nuuf hin kabajamnetti mirgi lubbuun jiraachuu innichi namummaa mirga namummaa keessaa adda duree ta'e innichi daran barbaachisaa ta'e yoo lubbuun jiraate kanan dubbadhee yaada koo ibsadhu. Kanan faayidaawwan gara boodaatti naa ta'uudhaaf qaban ittiin yoon jiraadhe dubbatadhu. Uummanni walloo mulqameetii jira. Uummanni kibba Oromiyaa mulqameetii jira. Uummanni lixa Oromiyaa mulqameetii jira. Giddu galeessi mulqameetii jira. Naannoon tokko ishee nagaan qabdu. Egaa sadarkaan mirga lubbuun jiraachuutti erga dhabneeti amma sadarkaan Finfinneen kan keenya jechuutti illee nu qaanfachiisutti jira jechuudha. Yaaddoon nama hundumaa eessatti rukutamaadha, eessatti hanqamamaadha, eessatti ajjeefamee gatamaadha. Nagaan bahee galuun ni argamaa laata biyyattii keessatti gaaffii jedhudha waan ta'eef jechuudha. Egaan abdiin waggoota 3 dura yeroo jijjiiramni kun jijjiirama keessaa humna keessaa maddeen jedhamee abdatamaati ture amma guutummaatti hafee utuu lubbuun jiraachuun koo durseeti sadarkaa jechuuttidha kan inni deemaati jiru. Saniif mirgi lubbuun jiraachuu bakka mulqameetti jirutti dhimmi itti mirgi diimokiraasii wal utubanii deemu eeyyeen sirriidha. Garuu mirgi namummaa inni lubbuun jiraachuu sun dura kabajamuu qabadha. Namni badii mirga lubbuun jiraachuu hawaasa lammiilee irratti raawwate imeejii mootummaa kanaa sirna kanaa balleesse. Waliin hariiroo lammiilee biyyattii keessa jiranii kan sabaaf sablammii namni booresse seeratti dhiyaachuu danda'uudha qaba. Kan miidiyaas kan humna nageenya kabachiisu jechuudha. Hamma sun hin taanetti egaa Finfinneen sanidha. Bu'uura siyaasaa keessatti mootummaan tokko miila lamaan dhaabbateetiniin waan fedhe gochuudhaaf yookaan ammoo rakkoolee uumaman illee furuudhaaf waadaan yookaan ammoo sagaleen uummanni isaaf kennu murteessaadha yookaan ammoo legitimate government akka jedhan. Kanaafiyyuu mootummaan filannoo booda rakkoolee kanneen ni sirreessaa kanneen jedhaniitiin abdatan jiru. Akkamiin ilaalta? Wantoota kana sirreessuudhaaf maaliif filannoo booda barbaachise? Wanti abdachiisaan uummatatti haamilee uumuu danda'u maaliif ammumarraa guutamaatti hin deemne? Biddeen abjuu nyaachuu maaliif nama godha? Akkuma kan maatii abbaa warraa ta'e, abbaa manaa ta'e, kan uummataa kan biyyaa mootummaadha waan ta'eef iyyuu wantoota amma badaa jiran booda sirreessa jechuudha. Mannaa amma maaliif sirreessaa hin deemne? Adeemsota sirreessuu fi mootummaa fi uummatni wal amanee deemuu keessaa filannoonii fi heerri mootummaa kabajamuun isa tokko erga jenneeti. Dhiittaan mirga dhiittaan yookiin immoo heera mootummaa darbanii dhufuun maaliif barbaachise gaaffii jedhu gaafadha warra akkasnaa jedhu. Tasa hin ta'u waan ta'eef iyyuu jechuudha. Sa'aatiin tokkittiin harka mootummaa jirtu sun galmooftuudha waan taateef iyyuu jechuudha. Bar Lijiyyaasuun hojiiwwan gaarii hojjeteera jedhamee uummata biyyattii baay'ee keessatti nama jijjiiramaatti jedhamee nama jijjiirama hawwuudha. Nama caalmaatti deemee hojjechuu danda'u ture. Dargaggeessa baay'ee cimaadha. Walqixxummaa amantaatti illee hin amana. Sababiin isaas yeroo sanatti yeroo inni bulchetti olaantummaa amantaa tokko
officially waraana yoo uummata hordoftoota amantaa biraa irratti yoo labse kan itti fudhatamu waan ta'eef iyyuu inni yeroo sanatti dhufee waggoota 3 sana gidduutti jijjiirama akkasii kan manneen amantaa wal cinaa dhaabu kanneen wal amantaa sana argisiisuudhaaf shamarra kiristaanaa fi musliimaa wal cinaatti fuudhuu barra waggoota 30 gidduutti miti kan nuti argine waggoota 3 gidduutti waggoonni 3 mootummaa kanaaf carraa godhamanii kennaman kun sila waggoota 2 ture utuu filannoon geggeessifameera ta'eeti yeroo itti carraa utuu hin filatamin argate sanatti uummatatti mul'atee yaada isaa gurgurate mirgoota kabajamuudhaa qaban kabachiise ittiin fuuldura isaallee proof nu godhu ture. Egaa biddeen nama quubsu eelee irratti beekuun irra sii deebi ammas. Amma eelee irraa iyyuu bishaatee argine waan nama quubsu miti buddussee wayii taate. Cittuu wayii taate. Saniif eegummaa barbaachisaa hin barbaachisu isaan maqaa hin eegnaatiin uummata dogoggorsiisuu waan hin malledha. Guyyaan fayyina har'a jedha kitaaba barbaachisaa. Kan deemnoota. Har'a itti mirga dhala namoomaa uumamu boriif akka caalmaatti uumamuuf. Boriif innichi har'a uumame innichi har'a naanna'ee seeraan ala na hidhe innichi har'a seeraan ala dhiitee na kabale innichi kaleessa dheengadda obboleessa kiyya ajjeese hamma ittiin gaafatamnetti bor sana caalmaa namoota hamoo ta'antu uumamee dhiittaan yookiin immoo ajjeechaan biyyaa godaansifamuun hidhaatti dararamuun uumama jechuudha. Wanti boriif kaa'amu hin jiru. Har'a irraa ka'anii utuu hidhamtoota siyaasaa hiikaniiti. Har'a irraa ka'anii utuu nama ajjeesan namoota seeraan ala nama hidhan namoota ajaja mana murtii cabsanii deebisanii mana hidhaatti nama deddeebisan har'a kaasamee hidhameeti ji'a 3 qofa nuu kennaa jedhameeti uummatni qoymee jedha akka duraan jedhe sana jechuudha. Carraa dabalataa kenninaafi jedha jechuudha. Malee isa dhufu abdatee hin jiraatu jechuudha. Isa dhufu irraa ammaa abdii kutateera ammaa. Isa dhufu irraa abdii kutannaan barataan yuunivarsiitii barachuudhaan mirga dhabee ari'atamee akka hin baranne taasifame. Maatiitti galuudhaaf immoo komaandii poostiidhaaf akka itti gara Wallaggaatti deemuu dhabe gara maatiittis gara iddoo biraa hojii barbaaddachuudhaaf illee dhugaa rabbiiti hiriyoonni kiyya barbaadanii dhabanii kan isaan bosona deemantu jira. Yuunivarsiitii Jimmaarraa, yuunivarsiitiiwwan adda addaarraa, Haramayaarraa. Yeroo kun tahee jirutti abdii kutannaan biyyattii keessa jiru isa dhufurraa isa yeroo filatanii abdii argisiisanirraa otoo hin taane isa ammaarraa iyyuu kutanii. Bar paartiilee mormitoota biroo kanatti filattu paartiilee amma yoonaatti sirna carraa bulchiisaa hin arganne kanatti filattuuf wanta isaan yeroo filannoo wanta isaan waraqata irratti wanta kahanii akka miseensota paartii sanaatti walii galanii uummataan yoo kan nu filattan kana isinii goona jedhanitti. Waggoota 3 jechuun bara filannoo tokko guutuudhaaf waggaa 2 qofa tafe walakkaa ol bulcheera jechuudha. Adeemsa filannoo keessatti immoo amma kan sirna gadaa soo ta'e filattee taanaan hamma filattutti wanta sirrii siif hin hojjenne taanaan dirqama waggaa 5 eeguun qabdu. Qabatamaadhuma adeemsa filannoo keessatti iyyuu naa taa'ii naa ka'idha. Abboomamuudhaaf achi dhaqa. Utuu election boardiin sirrii ta'e kan tuttuqaa siyaasaa yookiin immoo dhiibbaa mootummaa biyya bulchuurraa hin qabne kan qulqulluu ta'etu jiraate waggoota kana iyyuu eeguun hin barbaachisu ture jechuudha. Hayilamaariyaam fedhii isaatiin bu'eera. Haaceemu jedhameera. Uummanni immoo mormii taasiseera. Mee maal barbaaddu jedhamee akkaataatti uummanni fedhii isaa murteeffatuuf utuu bara filannoo isa kana iyyuu hin eegin akka ta'u akkuma warri naannoo tokko biyya isaaniitti baqatanii gidduutti citee filannoon adeemsifamu ta'a jechuudha. Utuu ta'eetii jiraate iyyuu kan ganaa eegnu mitiitti. Kan ganaa waggoota 20 guutuu jedhamee utuun hin dhalatin kan waggaa 27 guutuu dimokiraasiin biyya keenya reefuudha, xobbeedha, bilchaatuudhaaf jira maal jedhama ture. Utuu kana jedheeti paartiin biyya bulchaa hin turre tokko kan opiniyoon turre tokko utuu dhufeeti illee jedhee xiqqoo ishii nama fudhatama namaa qabsiisa beekta. Siistamuma sana keessa namoonni turan ammas dhufanii waggoota 30 erga Oromoo bakka buune irra jedhanii biyya bakka buune irra jedhanii
hoogganaa turan dhufanii ammas yeroo dabalataa nuu kennaa kan jedhan yoo taate yeroo qisaasessuu fi umurii teessoo irratti qaban sana dheereffachuurraa kan hafe wanta nama abdachiisee uummanni deebisee sagalee isaanii fi akkaataa itti kennamuuf amansiisaa ta'e natti hin fakkaatu mitis. Keessaa uumee akkaataa bu'iinsa obbo Hayilamaariyaam Dassaaleny aangoorraa bu'aniin haa laallu. Filannoon waliigalaa taasifameetiniin yeroo waggaa tokko hin taane keessatti fincilli guddaan ka'e guutuu Oromiyaatitti. Oromiyaa bira darbee babal'atee naannolee gama biraa gama naannoo Amaaraatti illee qaari'e. Kana jechuun gaafa silaa mootummaan suni filamee sagalee dhibbantaa 90 wayiin injifadheera itti jedhe. Waan kanniin wal bira yoo qabnu dhaabbanni tokko sagalee injifateetiniin mootummaa ta'eera jedhee waggaa tokko osoo hin gahin akkasitti qaari'uun akkasumatti ammoo falmii akkanaa kana keessatti immoo darbee filannoo taasisuun wal bira qabnee haa laallu maaltu irraa baratamuu qaba? Baay'een nama seenaadhuma barataatiidha kan inni guddate kaayyoon seenaa barachuu inni guddaan tokko yoo jiraate dogoggora darbee irraa baratanii isa amma jiru hubatanii isa boruutiif of qopheessuu wanta jedhudha. Yaadrimeen barnoota seeraa tokko yoo kataatu taate jechuudha. Seenaadhuma waggoota 6 dura kan taasifame sana yoo kan deemu taate duris mootummaan sun akkaataatti filannoo adeemsisuudhaa qabutti hin adeemsifne parsantii 90 hamma kanaa mo'adheera dhibbuma mo'atamii parsantii 100 mo'adheera jedhee yeroo nutti labsetti nuti hin filanne waan ta'eef iyyuu aan yeroo sanadha kan barri filannoo kiyyaa gahe. Namootni naannoo sanaa hin filanne waan ta'eef iyyuu erguma filatameera jedhamee immoo waggaa tokko bulchuutti deemameeti iyyuu dogoggora isicha marsaa afran darban waggoota 20 darban dalagan sanarraa baratanii wanti isaan fuulduratti butanii deebii gaaffii sabaatiif deebisan hin turre waan ta'eef iyyuu fincilli haala qindaa'e sanaatiin kan namni yookiin immoo paartiin tokko qindeessatu hin taane dheekkamsa uummataarraa boqonnaa dhabuu uummataarraa madde hidhamtoota ilaala yeroo sana jechaa nurra haa dhaabatuun hagas mara hin turre hidhamtoonni siyaasaa nuuf haa hiikamanii gaaffiin guddaan jechuudha. Beektaa namoota waggoota yeroo ce'umsaa sana badan nadhii gammadaa waan hojii jechaa ture. Amma garuu ho'aadha beektaa namoota Hacaaluun eenyutu ajjeese gaaffiin isaa nuuf hin deebine Amaanu'eel Wandimuu maaliif ni addabaabaa irratti murtoo mana murtii malee ajjeefama gaaffii ho'aa qabna. Gaaffii ho'aa kana wajjin nuti hunda bisiin filannootti deemaatti. Filan ilaala amma firiin wanta tokko wanta mi'aawaa yoo sirnaan kunuunfamedha kan wantichi sun mi'aawaa ta'uu danda'u. Firiin waan hadhaadhaa. Filannoo kanarraa maal eegna kan jennu yoo taate akkaataan inni itti biqilee deemaatti jiru kun biqilaa gaarii hin fakkaatu waan ta'eef waanuma hadhaa'aa yoo dhaleerraa kan hafe waanuma hadhaa'aa yoo horeerraa kan hafe sanarra wanti fooyyee qabu waan eeggamuu miti. Akkuma filannoo marsaa 5 darbanii jechuudha. Isa gidduutti filannoo marsaa 3ffaa sanatu dorgomsiisaa ture kan bara 97. Inni kun yeroo filannoo sammuu namaatti iyyuu dhufu paartiileen morkitoonnii fi paartiin biyya bulchu Ihaadig yeroo sana teessoo wal madaalawaa ta'een seenanii paarlaamaa yeroo namni yaadu kan sammuu isaatti dhufu yeroo bulchaan faan dubbatanidha yeroo Piroofeesar Mararaan faan falmanidha yeroo lidatuun faan ibidda qabsiisanidha paarlaamaa sana keessatti. Sana booddee iyyuu immoo akka sana silaa fooyyessanii marsaa 4ffaa fi 5ffaatti waan gaarii qabatanii dhiyaachuudhaatu qabanii falmiidhuma sana bakka hammeessanii kufaatii isaaniitiif isaan saaxile jechuudha. Silaa namni dhaloonni haxxeen dogoggora darbe irraa baree marsaawwan 5 darban irraa baranii marsaa 6ffaa kanatti akka fedhii uummataatti namni wal dorgommiitti seenee humnaan caalamee dorgommii riislingii baay'ee kan bareechu sagantiitti fakkaata. Innichi injifata jedhamee yaadame innichi qaamni isaa guddaa ta'e innichi humna guddaa qabu haalotumaan injifatamee yeroo isa injifate sanaan hojjaan namicha sanaa gabaabaa ta'uu danda'a. Huqqataa lafarraa badaa ta'uu danda'a. Namicha injifate sanaaf injifannoo isaa mirkaneessu. Yookiin immoo akka injifatutti waan humna qabuuf injifatee waan qophii gahaa qabuuf injifatee wanta seera taphaa sanaa boksiidha kan jennu yoo taate seera tapha sanaa eegee taphateef injifatee jedhameetu uummanni loogii
isa huqqataa sana irratti hin taasifamne waan ta'eef injifateera jedhameetu gammachuun kan waloo ta'a jechuudha. Kan isa injifatames kan isa injifates. Sababiin isaas inni injifatames qophii yeroo itti aanu marsaatti aanu injifachuutiif seena jechuudha. Ammas akka nama siyaasa dhiyeenyaan hordofuu akka nama siyaasa baratee fi barataa jiruu fi baratuutti gara fuula duraatti mootummaan utuu injifateetii namni hunduu dirree keessatti dorgomaan hundumtuu dirree keessatti kan seera tapha sanaa eegee taphatu kan seera tapha sanaa hin cabsine akka dirree keessa ta'utti utuu taphateetii jira akka hin taphatne dirreedhaan baafamuudhaan dhiibuudhaan hidhuudhaan ajjeesuudhaan waajjiraalee cufuudhaan baasuu dhiisanii maaltu isin barbaachisa? Bajeta paartii keenyaa yoo dabarsitee isinii kennuudha yoollee yoo baanne bajeta isinii boordii filannoo isinii kennuurraa uummatni walitti buusee isinii kennuurraa karaa barbaadan akkaataatti olaantummaa biyyaa hin tuqnetti walitti qabdanii fudhattanii waajjira isin banattanii konkolaataa isin deemtanii isin hin danqinu. Dirree wal dorgommii qixxee uumneerraa saffii ምህዳርsa jedhan sana isiniifis uumneerraa ofii qofarra gulufuun barbaannutu jedhanii dorgommiin wal jabaatee mormiin jiraate akka amma uummanni mootummaan abbaa irree ta'uudhaaf deema jedhee abdii kutatee taa'u kanatti miti yeroon filannoo isin dheeratu ture marsasiyaa 2-3 maaliif namni nama barbaade sana filachuudhaaf paartii barbaade sana filachuudhaaf yaada barbaade sana moosisuudhaaf durseetu dhaqee sababiin isaas dirreen bal'aadha waan ta'eef namnan filatu tapha keessa jira waan ta'eef namnan deeggaru tapha keessa jira waan ta'eef maarsitti fakkaate deeggartoonni kubbaa miilaa kan biyya alaa City fi United kan dirree seenan yoo ta'e badaasaa namni Liverpool hin deeggaru maaliif dirree keessadha? Asii namni maal isaa godha namni asii Qiddus Goorgis hin deeggaru tapha buna Itoophiyaatii fi tapha buna Jimmaa dorgomuu ilaaluu maaliif hin dirree seenu? Tarii waan haala isaan qabatamaa isaan jiran ilaaluudhaaf seenuu danda'a ta'uu mala. Garuu akka deeggaraa dirree kubbaa miilaa tokkooti waan ta'eef iyyuu akka sakaan sa'aatii deeggaru sana sakaan hin deeggaru. Taphichis hin bareedu satti. Akkasumatti qabxii baruudhaaf yoo deemarraa kana. Qabxichi jalaa bahuudhaaf ni miti qabxicha sana keessa. Namni yaada amma bar filannoo baay'ee kan qabu warra saba naannoo sadii kanadha. Magaalaa Finfinnee keessattis kan filannoon sirnaan adeemsifama jedhamee yaadamu wal madaalaa ta'uudhaa baatu iyyuu malee humni jiru. Sababiin isaas Izeemaa hin argita, Natsaannat maal hin argita, Abiniin hin argita, Biltsiginnaan argita, kan biroollee hin argita, Innaat paartii fa'aa argita. Baanariiwwan hin argita akkasitti. Mee ambootti baanarii meeqa argita kan paartiilee mormitootaa? Kan isa fakkaatu ergan arganneeti uummanni amboo maaliif hin kaardii filannoo fudhata? Sababiin itti filannoo dheerate keessaa tokko jedhamee kan yaadamu yeroo itti kaardiin hiramee xumuramuu fi kaardiin filannoo hiramee xumuramu kennamee xumuramuu fi yeroo itti filannoo wal jala buhe jedhamee torban 3 maal jedhamee butamuudhaaf jedhamu kanadha waan ta'eef jechuudha. Saniif taphi dorgommichi iyyuu kan bareedaa ta'u silaa utuu haammataa ta'eetii jiraate yookiin immoo dirreen bal'aa ta'eetii jiraate si jechuun barbaada. Yaa qabxiin dhimma magaalaa Finfinnee irratti dorgommii taasifamuun wal qabateetiin iyyuu qabxiin itti aanseetiin sii kaasuudhaa yaadaatiin ture. Finfinneen dhimma Oromootiin wal qabateetiin kan yeroo dheeraa Oromoon itti du'e Oromoon hanga eenyummaa isaa itti dhabuu gosoota akka guulalleetii fi eekaa kanneen biroo guutumaan guututti dhabamuu fi dhiigaa fi lafee Oromoo irratti dhaabbatte Finfinneen jedhameetiin seenaadhaan ka'a. Finfinnee san filannoo silaa biyyaan bulchan hadhatti Oromoon keessatti hirmaataa hin jiru. Paartii badhaadhinaa saboota garaagaraa of keessaa qaba Oromollee qabuun alatti. Kana jechuun keessaahu paartiileen tokkummaa Itoophiyaa irratti leellisan dorgommii haala kanaan Finfinnee irratti cichanii heddummachuun isaanii hegeree Finfinnee irratti hegeree dantaa Oromoo irratti balaan inni fidu maali? Uummanni filanne waan ta'eef iyyuu sicha Oromiyaa keessatti iyyuu gara boodaa injifachuudhaaf jiru. Uummatni hin filanne waan ta'eef iyyuu isa Finfinnee keessa jiru kanas jiraataa magaalaa Finfinnee harki caalu bahee hin filanne waan ta'eef iyyuu wanti gaariin wanta irraa eegamu miti kan Finfinnee kanarraas jechuudha. Sababiin isaas uummanni gara qabsoon karaa nagaa kun
Jawaar Faaratti ilaalamee abdii kutamuudha qaba. Nama akka Obbo Baqqala Garbaa ilaalamee irratti abdii kutamuudha qaba. Dargaggeessi kan isaaniif hin taane biyyi kun dirreen isaaniif hin tolle kun jedheetu wal gaafata iddoo hundumaatti jechuudha. Saniif kan bar yaadrimee baaladaraan mikir beetii kan ture amma baaldiraasi paartii bar inni guddaan Addis Ababaan maadaan jedhe. Itoophiyaan maadaan no jedhe. Addis Ababaa oolchuun yookiin fayyisuun Itoophiyaa fayyisuudha jedhe. Itoophiyaan isani beektaa Itoophiyaan duraan dhukkubsataa jiraachuu ishee hin beekna ayyaa ta'u. Itoophiyaan kan duraan dhukkubsataatti turte mirga lammiilee ishiitii kabajuu dhabuudhaan immoo lammiilee hunda amantaa hundumaa ilaalcha hundumaa wal qixa ilaaluudhaaf keessummeessuu dhabuudhaan immoo sababii ollaa Oromiyaa jirtuu fi sababii kantiibaawwan magaalaa Finfinnee Oromoo ta'anii fi waan jedhamu sana yoo kan laaltu yoo taate irra jireessi isaanii waan injiinar Taakkala Uumaa teessoo irra jiruuf durumayyuu baaladaraan mikir beet sana booddee baaldiraas lawnatenyaa paartii jedhanii hundeessan. Xiyyeeffannoon isaanii inni guddaan inni isaanis hin dhoksine inni isaan ifatti dubbatan yeroodhuma qindoomina uuman illee kan isaan wajjiniin uuman Abin wajjinidha. Abin jechuun paartii sosochii uummata Amaaraa jechuudha. Qindoomina illee kan isaan uuman. Yeroo amma namoonni akka beetiifaa yeroo hooggantoota isaanii dhiyeessitee dubbistu golgaa maaskii keessan yookiin immoo cimbilii keessan baafadhaallee hoggaa isaanii ittiin jettu sanarraa kan hafe wanta dubbatanii qaban turan. Cimbiliin sun baheera. Haa ta'uutii garuu ammas Addis Ababaan maadaan Itoophiyaan maadaan kan isaan jedhan ልዩ ጥቅም የሚባል ነገርም እናስቀራለን ጀዳ አደኖ ሳኒ ሰጉዳ ኬሳ ያርሜ ሳኒ ዱለነ ፍለዳ ሳን ገጌሰን ኬሳ ኦሮሞን ሞ ከን ንጋ ፈታት ጅሩ ኦሮሞን ፊንፊኔ ደባብያቲ ኦሮሞን ኦሮሚያ ረቲ በከ ጅራቱ ሁንዱማ ረቲ አባብያቲ ደቼ ሳቲ ዋንቴ ፊዩ ሳኒፍ አማ አባን ቢዩማ ኤገሙቲ ዮቲቃቴ ዲቃቴ እንጂ ሄረሞት ማረጅሩ ፋይዳ አዳ እንጂ ጀደሙሱን ሐሚር ከናኡ Heeramoota irratti Finfinneen Oromiyaa keessatti waan argamtuu fi faayidaan addaa heeramoota labsiidhaan heeramu isheedhaaf hin eegsifama jedha waan ta'eef yoo xiqqaate isa gaafataa ture barataan yuunivarsiitii yoo xiqqaate barataan manneen barnoota qophaa'inaa fi sadarkaa lammaffaa fi tokkoffaa isa gaafataatii turan qotee bulaallee dabalatee faayidaa addaa Oromiyaan magaalaa Finfinnee irraa argattu sana gaafataatii turan. ልዩ ጥቅም የሚባለው ነገር እናስቀራለን ነው ጋር ደግሞ ኦሮሚያ ጉቱማ ጉቱቲ ተባና ለባስኔራ ኦሮሞን ሂንታቱ አዳነች ቡልቹ ሂንቀብዱ ታከለን ቡልቹ ሂንቀቡ ብልጽግና ተኤ ኢላልቸ ኑቲ ተርካንፈቺፍ ነው አደምሲሴ አመንታ ኑቲ ቀብኑ አመናማተ ኢመሳት ነው ኦሮሞታና ድሬ ከነ ኬሳ በሁ ደቀባ ፓርቲ ጀዴ ሶቾው ኤጋ መጋሎት አከሰላ ከነረት ብራንች ቀባ በከው አብን ፋነቹ Saniif paartilee akkasiitii fayyama kennanii paartii federaalistii ta'e paartii akkaataatti waliin bulmaata lammiilee wajjiniin qabnu mariidhaan hundeeffanna nuti kan paartii kana hundeessineef gaaffiin keenya saboota biroo cunqursuu mitiiti. Saboonni biroon akka cunqurfamuu hin qabnellee itti amanna jedhan hidhanii adeemsisan kana keessatti akkuma jalqaba irratti kaasuudhaaf yaalle firiin muka mi'aawaa hidda mi'aawaa jirma mi'aawaa baala mi'aawaa firiin isaa mi'aawaa kan filannoo kanaas akkasuma. Raafamni siyaasaa amma uumame kuni maali falli isaa filannoonis fala ta'uu hin danda'u yookaan immoo rakkoo kana guututti furuu hin danda'u kan jedhu naa kaaste maal immoo ta'uu qaba maali falli isaa akkamiin Oromoon dantaa waliiniitti dhufee rakkoo kana furuu danda'a. Hayyee Muktaar filannoon furuu hin danda'u hin jedhe. Filannoo fakkaatutu furuu hin danda'u. Filannoo maqaa sobaatiif filannoo fakkaatutu furuu hin danda'u rakkoo biyya kana. Malee filannoo dhumatu yaadota adda addaa dhihaate kan uummanni keessaa filatetu kan uummanni irratti walii galetu kan uummanni karaa bakka bu'aa isaatii paarlaamaatti dhiyeeffatee paarlaamaa keessatti yaadonni adda addaa dhihaatanii sagalee caalmaadhaan mirkanaa'etu uummata ceesisuu danda'a. Filannoonis filannoo haqaa ta'uu dhabuusaatu namoota kaan hiisisee namoota kaan immoo akka fedhii isaaniitti akka isaan dubbataniif carraa isaanii kennisiise.
Saniif filannoon furmaata morkataa hin qabnedha. Sababiin isaas adeemsa karaa dimokiraasii ta'e ittiin mirkaneeffannudha waan ta'eef jechuudha. Saniif filannoon baay'ee barbaachisaa ta'a ture. Filannoo itti fakkeeffamu miti garuu filannoo sirrii. Obsaa jedhamutu hin taane obsaa ta'ee jiraatu. Obsaa fakkaatuun obsaa jechuun nama obsaa fakkaatuun nama obsaa rifeensa isaa filatuun uffannaa akka obsaa uffatuun yookiin immoo waan akka nama obsaa fakkaatu kan political saayinsii baratu hundaan obsaadha jechuun dandeenya. Obsaan obsaadha waan ta'eef jechuudha. Filannoo dhugaa fi haqaa fi bilisa hunda hirmaachisee fi dirreen isaa bal'aa ta'e yoo uumame inni furmaata biyya kanaatii fi riqicha ce'umsaa sirriidha. Galatoomi. Qabxii gama dhumaa irratti yookaan ammoo furmaata waliigalaa ta'a jenneetiin kaasuu qabnu irratti gaafii sii dhiyeessa. Inni kunis maali? Keessaahuu amma Oromiyaa keessattis raafama guddaatu jira. Kutaalee biyyattii gama biraallee akkasuma. Gama Oromiyaatitti yoo dhufneetiin hin jenne siyaasni Oromoo ofii isaatii ititee wal qabachuu dadhabuun siyaasni sabicha adda qoodeetiin garee gareetti deeggaraa fi mormaadhaan hiruun isaa Oromoon gaafa rakkoon isa mudate dantaa waliitiif dhimma isaatiifis akka silaa afaan tokkoon wal bira dhaabbatee sagaleen isaa hin dhageessifne ta'eetiin jira. Kuni fakkeenyaaf tibba kana waan wallotti ta'eetiin jedhe dhuguma Oromoon akka durii isaatiitti jabaateetiin ofirraa dhoowwee ofirraa falmateera jechuun hin danda'amu. Maaltu fala? Rakkooleen akka kanaa hadha qofa miti, kakaleessaa qofa miti, kabiraallee dhufuu malu. Rakkoo gidduu Oromoo jiru dhiphisuudha. Kaayyoon sagantaa kanaallee danda'amnaan namoota ilaalcha garaagaraa qaban walitti fidanii mariisisuudha. Kanaafuu waltajjii akka sanniinii qopheessuudhaaf maaltu ta'uu qaba jettaa waan akka falaatti illee yaada keetis carraadhumaa siin kenna. Gaaffii kee keessa furmaata kaasteetta. Wantoonni walitti nama fiduu danda'an ilaameedhaan iftoominaan yoo mari'atamedha. Faayidaa sabaa irratti yoo wal dhabdeen hin jiraannedha. Faayidaa dhuunfaa irratti namni wal dhabaa cinqiin qabu. Sababiin isaas namni bakka tokko ooluu hin filatu. Namni nyaata gosa tokko nyaachuu hin filatu. Uffannaa gosa tokko uffachuu hin filatu. Yoo dhuma guyyaa tokko lamaaf filate illee yeroo hunda filatu waan ta'eef jechuudha. Saniif waltajjii mariitu barbaachisa. Wanti rakkoo ta'e waltajjii marii kan dhimma koorniyaallee iyyamu biyyicha keessa hin jiru. Kan waltajjiin ayyaana sabaa akka sabaatti adeemsifamu kan akka irreechaatii fi fiichee cambalaalaa kana ayyamullee biyyicha keessa hin jiru. Waltajjiin miidiyaaleen irratti yaadota namoota adda addaa fidanii yaada wal fakkaataa luuccaa ta'e tokkotti yookiin immoo yaada wal fakkaataa kallattii wal fakkaataatti luuccessuu danda'an isaaniif eeyyamee hojii akkaataatti seera abbaa taayitaa biroodkaastingiitti hin cabsinetti heeyyamu biyyicha keessa hin jiru. Siistamichatu hin jiru. Saniif siistamni waltajjiilee marii haqaa fi banaa ta'e kan mormisiisuufis ta'e deeggaruuf karaa saaqu walumaa gala akka biyyaalessaatti akka maatiitti namni aadaansaa akkasuma yoo jiraachuu dhaabate illee tokko shanee isaan jedhanii hundeessan sana keessatti illee namoota waliin farrachisiisuu namoota maqaa wal xureessisuu dhaabatu hin taane nama isa tokko deeggaraadha isa tokko immoo mormaadha isa tokko amanamaadha isa tokko shororkeessaadha jedhanii ittiin maqaa wal adheessanitu hin taane kan ittiin mari'atanii furmaata rakkoo biyyicha keessa jiruutiif itti kennan waltajjii haqaa kan filannoowwan gara fuula dura dhufaniif morkisiisaa fi amansiisaa fi uummanni illee tolee kan kooti jedhee adeemsa inni itti fudhachuu danda'amu sana mijeessuutu wal fakkeessuutu gaariidha jedheetti ni yaada. Hidhuu fi karaa hunda cufuun gaarummaa hin qabaatu waan ta'eef iyyuu amala mootummaa ceekumsaas amala daandii badhaadhinaatiif jijjiiramaatiif ida'amuu hin ta'u waan ta'eef iyyuu jechuudha. Anaan akka dhuunfaa kiyyaatti kitaaba akkas jedhamu maxxansuudhaaf fedhii qabaadhee karaarra deemaa jiraachuu dhabaadhullee ida'amuun waan qabatan qabatanii ilaalcha waloo waliif kabajanii wanta itti amananii fuuldratti harkaanfachuu mirga walii ituu hin dhiibin ilaalcha walii kabajanii karaan isaas immoo karaadhuma amma heeredha. Galatoom ulfaadhu Muktaar kiyyaa. Tariitii wanti jechuudha qabaattu
wanni afaanitti si qabe fixachuu qabdu yoo jiraatte carraa dhumaa akka biraa siifaa kennuuti hin golabna. Tole wantan agasmara jala sararee jedhu hin qabu. Garuu akka hin hafne wantan barbaadu hundumti namaaf beekaa fi wallaalaa shamarraa fi dhala jaarsaa fi jaartii daa'imaa fi hundumti namaa gahee mataa isaatii lammii Itoophiyaa miliyoona amma kanaa jedhamuudhaa fi carraan uummatni itti filatamu biyyattii keessatti haa dhabuun iyyuu malee akka itti tilmaamamee miliyoona 100 jedhamu miliyoona 110 jedhamutu jira waan ta'eef iyyuu miliyoona 110 lammii Itoophiyaa sana keessaa ani tokkodha waan ta'eef iyyuu gahee mataa kiyyaa tuffachuudhaa hin qabu. Barsiisaan gahee barsiisummaa isaatii, barataan gahee baratummaa isaatii, hojjetaan humnaas ta'e hojjetaan mootummaa gahee hojjettoota gahee iddoo isaan jiranii sana tuffatanii wantoota irraa caljechuu, wantoota irraa of qusachuu hin barbaachisu. Sababiin isaas jijjiiramoota namoota dhuunfaatu jijjiirama naannootii fi biyyaa ardiitii fi addunyaa ta'a waan ta'eef iyyuu kalaqa namootni dhuunfaa kan akka xiyyaaraatii fi bilbilaatii fi sooftuweerii uumantu namootni dhuunfaa yaadas walitti fidanii gareedhaan illee haa ta'u. Garee ta'uudhaaf iyyuu namni dhuunfaa sun waa maddisiisuu qaba waan ta'eef iyyuu dimokiraasii biyya keessa jiruu fi filannoo haqaa fi bilisaa biyya keessatti adeemsifamuudhaaf jiru mirkaneessuudhaaf illee gaheen namoota hundumaa hin barbaachisa waan ta'eef iyyuu gaheen nama dhimma kun na ilaallata jedhu hundumaa hin barbaachisa waan ta'eef iyyuu otoo of hin tuffatu. Filannoo Itoophiyaa bu'aa bahii danqaa akkasumatti ammoo fala gara fuulduraatti ta'uu qabuun wal qabateetiniin sagantaan kenna. Kottu dhufee irratti mari'ate kana fakkaata. Kottu dhufeen sirna fala fiduudhaaf jecha walitti dhufaniitiin ittiin mari'atan. Kanaafiyyuu gama fuulduraatti illee bilisaan namni yaada kamiyyuu qabu sagantaa kanarratti dhiheeffachuudhaaf mirga guutuu qaba. Kanaaf Oromiyaa 11 irra deebi'eetiniin waadaa isinii galuu barbaada. Keessumaa kennaa hedduu ulfaadhu galatoomii fayyaa ta'ii bulii horii siin jenna.